Assalaamu alaikum rahmatullahi wabarakaatuhu. Hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii, jira jirtu? Nagaa keessan? Alhamdulillah, galata rabbii, nagaadhaan isin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, hara jechuudha wanti xiqqoo isheetiin isinitti dubbadhaan isiniin jedha. Innaa jechuudha haga dhumaatitti na wajjiniin turaa isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, qabsoon akkuma itti fufetti jechuudha. Waan gaarii gochuurraa duubatti hin deebiinaa isiniin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, xiqqoo qabdan irraa jechuudha kennadha, rabbiin dammoo jechuudha guddaa isinii kennaa jechuudha. Fakkeenyaaf, ilmi namaa tokko jechuudha yoo waan gaarii yaade, rabbiin biraa jechuudha keerii guddoo argataa jechuudha. Fakkeenyaaf, wanta ilma namaa caalaa kan rabbiititu caalaa jechuudha. Akkuma addunyaan tuni kantuu jechuudha, guyyaa biraa deemne hin beeynu. Addunyaan kantuudha ingidi jechuudha, guyyaa biraa deemnu hin beeknu, guyyaa biraa kara mana keenya ka dhugaatitti gorru hin beeknu jechuudha. Kanaafuu wanta harkaa qabdanii, hordoftoota kabajamtoota kiyya, nama beela'ee, nama dheebote jechuudha dheebuu baasa inni isiniin jedha. Uummanni baay'een jechuudha, namni baay'een jechuudha, warri maallaqa akka gaariitti qabu jechuudha, hiyyeessa itti garagaree ilaaluu jechuudha. Na argiidhaaf dammoo jechuudha bootaa namni argu, bootaa kaameraan jiru, bootaa akkasiitti waa kennu malee jechuudha. Bakka namni hin arginetti jechuudha. Bakka rabbii kee malee namni takka sitti hin beekne, abbicha saniif rabbii kee malee, bootaa akkasiitti jechuudha uummanni ilmi namaa hin hirmaatu jechuudha. Nama hin gargaaru jechuudha. Wallaahi dhugaa isinitti himaa jechuudha. Na argiidhaaf wanti isin kennitan, na argiidhaaf wanti isin gootan, wallaahi keerii takka hin qabdu rabbiin biraa jechuudha. Keerii takka lakkaawwattan jechuudha. Maallaqa keessanii maallaqa keessanitti nafni keeriidhaa keeriin arganne jechuudha. Lama dhabduu taatanii jechuudha. Kanaafuyyuu jechuudha, ilma namaa tokko yoo waa gootan jechuudha, kaameraa ittiin qabina. Maaliif? Isaafillee guyyaa tokko hin darbiti jechuudha, hin darbiti. Har'a kadhattuu ta'ee miti, boru dammoo jechuudha innuu nama gargaaruu danda'a jechuudha. Kanaafuyyuu ilma namaa tokkotti kaameraa qabdanii jechuudha maallaqa namaaf hin kennina, nama hin gargaarina, dheebuu nama hin baasina, beela nama hin baasina. Rabbii keessanii fi isinii fi namni sun bichaan walitti beeytanii jechuudha. Nama tokko waa gargaara inni isiniin jedha, waa godhaafiin isiniin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, addunyaan addunyaa tanarraa jechuudha, addunyaan tun isin hin mooyini, isin addunyaa tana moo'aa malee jechuudha. Addunyaan kantuudha. Nama addunyaan nama addunyaa moote rabbiin hin godhiniin isiniin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, wallaahi jechuudha, nama addunyaa moote osoo hin ta'in nama addunyaa moo'ee, addunyaa moo'ee rabbiin nu haa godhu hunda keenya iyyuun isiniin jedha. Haga dandeessaniin jechuudha keerii, waan gaarii, waan bareedaa waliif dabarsaa. Waan hamaa, waan gosaaf gosa, firaaf fira, gandaaf ganda walitti buusu jechuudha facaasinaa inni isiniin jedha. Arrabni keenya kun jechuudha waan baay'ee dubbatan asuma taa'ee. Wallahi arrabni keenya kun jarana shugguxii caalan isiniin jedha, qawwee caalan isiniin jedha. Wanta arrabni keenya kun hin goone hin jiru. Wanti arrabni keenya kun hin godhin hin jiru jechuudha. Asuma taa'ee namni tokkichi marzii tokkicha yoo darbate jechuudha, addunyaa tana mulu wal gahaa jechuudha. Addunyaa tana mulu wal gahaa jechuudha. Na kanaafuyyuu rabbii keenya irratti irkannee waan badaarraa akka fagaannu, waan gaariitti dammoo akka dhihaannu rabbiin nu haa gargaaruun isiniin jedha. Anis beekee osoo hin ta'in waan beekanirraa jechuudha namaa qoodanii, wanta gaarii yoo namaa qoodan rabbiirraa waa argataniin isiniin jedha. Warri isinitti tole jechuudha like, share, subscribe naa godhaa isiniin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, ayilee dammoo yoon badii qabaadhe na gorsaa isiniin jedha, na gorsaatii na deebisaa isiniin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, innaa akkasii jechuudha. Warra rabbiin biraa jechuudha waan gaarii hojjetate, waan keerii hojjetate kaayatee boru jechuudha rabbii keenya biraatti fayyadamnu rabbiin nu haa godhuun isiniin jedha. Innaa akkasii haadhaaf abbaa keessanitti tola oolaa, ollaa keessanitti tola oolayiin isiniin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, social media kanallee lash godhaayii waan argitan jechuudha osoo nu bati waan tokko darbachuudhaaf, haasa'uudhaaf hin fiiginaa isiniin jedha. Lash jedhaa, ragaa jedhaa, itti yaadaa jechuudha. Waan tokko dubbachuudhaaf, waan tokko dubbachuudhaaf sa'aatii 2, 3 itti taa'ate itti yaadaa. Yoonan akkana jedhe akkana ta'a laata? Yoonan akkana jedhe nama kana walitti oofa laata? Akkami laata jedhaati jechuudha. Wanti nan dubbataa jiru kun maalidha jedhaati jechuudha. Gananzabaati dubbadhaa inni isiniin jedha. Wanta social mediaan qabee yoomiyyuu jechuudha ingidii hin beeku ani hanga kaa guyyaan qiyaamaa dhufte jechuudha social mediaan kun badutti jechuudha. Wanti Ati har'a dubbatte kuni hin badu jechuudha. Sooshaal miidiyaa gubbaadha hin badu jechuudha. Maaliif ati yoo biraa balleessite ati yoo biraa balleessite nama biraa bira jira jechuudha. Kanaafuu wallaahi jechuudha boru itti saalfattan boru ilmoo argatan akkanatti naftanii jechuudha. Nuti hundi keenya har'a daddaa'immanii jechuudha. Boru garuu jechuudha haadha ilmoo haadha akaakayyuu haadha akaakilee ta'uuf deemnaa jechuudha. Ilmaan teenya tuni gaafa guddatte sooshaal miidiyaa kana yoo argite wanta nuti har'a dubbanne kana jechuudha hunda isaatu ni argiti jechuudha. Edaa akkoon tiyya edaa akaakileen tiyya waan akkanaa dabarsite akkana jechaa turte edaa siin jedhan ilmoon keetu jechuudha. Ilmoon keetuyyuu nama wayititu beektani Hamzaa jechuudha. Hamzaa hin beektani Hamzaatu jechuudha waa jedhe jechuudha gaafa tokko wallaahi jechuudha waan baay'ee nama garramuudha jechuudha. Mana nama wayiitiin dhaqee jedhe mana nama wayii deemeetiin daa'imti isaa jechuudha silkii laalti jedhe tokkokkima kana laalti jedhe tokkokkima kana osoo ol harkistuu ol harkistuu jechuudha. Abbaan ishiidha jechuudha duraan nama arrabsu jechuudha. Duraan laalti osoo ishiin argatiin dura nama arrabsu argitee laaltee baabaa kun si'ii miti jetteeni jedhe. Bakka rifatee jechuudha dafee telefoona san irraa fuudhee ol haqee dabarsee jedhe. Mee laali ati ilmootee jechuudha wallaahi ilmootee kana gana sodaatte ilmoon tee kana gana si affarsiiste mee akaakileen tee yoo argite akkoon tee yoo argite maal haa jettu. Naa jechuudha yaa uummata jaalala kan jechuudha namni ilmoo ofii biratti hagana saalfate boru yoo haatiif abbaan keetiyyuu si argitii jechuudha wanta ati hojjettu kana nan argitu ishiin gaxarii jirti hoomtuu wannoon jedhu jettanii jechuudha waan hin taaneen dalaginaa inni isiniin jedha. Zarazartiin keessan isin arga dubartii illee taanaan jechuudha dubartiin akkasiin heerumtuuyyuu jechuudha yoo heerumteeyyuu jiruu ofii tana qabattee keessa taa'uu hin dandeessu jechuudha hin dandeessu. Annaa sirriitti of eeggadhaa inni isiniin jedha uummata qashtii of eeggadhaa waan hin taanerraa of qabaayii akkasiin isiniin jedha ilma namaa kana hin miidhinaa inni isiniin jedha kana fakkaata jechuudha har'a. Wanti isinitti dudubbadhe badii qaba natti fakkaatu waanuma keerii natti fakkaata hordoftootaaf kabajamtoota kiyya innaa irraa baradhaa inni isiniin jedha waan tokko baradhaa inni isiniin jedha barachuun homaa wallaahi badaallee gaariillee barachuun badii hin qabu jechuudha. Irraa of eegda waan ta'eef namni jechuudha namni tokko ol ka'ee ejjetee deemuudhaaf jechuudha dura kukkufee jechuudha kukkufee ka'aa jechuudha. Inna akkasiin isiniin jedha. Kanaafuyyuu sirriitti waan hamtuurraa of eeggadha. Rabbiin isin haa eegu. Rabbii keessan kadhadhaa inni isiniin jedha. Karaa rabbii keessaniin deebi'a. Salaata teessan salaata jechuun namni salaatu salaatu bar namni salaata ofii hoyitiidhaan eegee salaatu wallaahi waan badaa baay'ee ittiin bu'u isinii galee baay'ee ittiin bu'u jechuudha. Sodaan rabbii isa haldadumaati rabbii keetii dhiyaataa deemtuun sodaan rabbii keetii jechuudha si keessatti uumamaa deemaa jechuudha si keessatti bal'ataa deemaa jechuudha. Namni dammoo rabbii sodaate jechuun waan hamaarraa fagaatee jechuudha walumaa galatti. Akkasin isiniin jedha amantii qabdanii karaa rabbii keessaniitti dhiyaadhaa hundi keessanuu waan hamtuurraa of eegaa rabbiin isin haa eegu isiniin jedha uummata qashtii sabskiraayib laayik naa godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. ጓደኛ አላችሁ? እርግጠኛ ሳትሆኑ አሁን እንዳትሉ። ጓደኛ ስላችሁ ይሄ የምትገባበዙት ልከክልኝ ልከክልሽ የምትሉትን አይደለም። ወይም ባለባበስ በስራም በኑሮ ደረጃም ተመሳሳያችሁ ስለሆነ የያዛችሁትንም ጓደኛም አይደለም። ለቤተሰባችሁ ቅርብ ስለሆነ አንድ አይነት ሃይማኖትና ብሔር ስላለው በሆነ ስብስቡ ስለምትገናኙ የምትይዙትንም አይደለም። ይሄ ሰው ጓደኛዬ ቢሆንስ ሐሳቡን ውጫዊ አካሉንም ወይም ቅርፊቱን ወድጄለታለሁ ብላችሁ በቅር የምትይዙትንም ጓደኛ አይደለም። እኔ የምላችሁ ስትደሰቱ፣ ስትከፉ፣ ስትገረሙ፣ ሲደብራችሁ ወይም በየትኛው ሁኔታ ላይ ሆናችሁ ስለሆናችሁበት ጉዳይ በነፃነት ስታወሩት የሚገባው ብትቀባጥሩም ብትነዛነዙም ከነምናምኑ እስከ ጥግ ብሎ የሚሰማችሁ እንደ ስራ ሳይሆን በደስታ የሚያደምጣችሁ